Shaaloom, nagaan Waaqayyo gooftaa keenyaa hunduma keessaniif haa ta'u. Obboleewwota koo qulqulloota, maatii Waaqayyoo, biyya keessa biyyaan ala kan jirtan, yuutuubii waldaa sagalee Waaqayyo isa jiraataa kana daawwachaa itti eebbifamaa, akkasuma dhaloota biraaf share gochaa kan jirtan, Waaqayyo gooftan baraaf jireenya keessan yaa eebbisu. Egaa yuutuubiin waldaa sagalee Waaqayyo inni jiraataa karaa lallabaa, karaa kadhataa, akkasuma sagantaawwan iddoo garagaraatti gaggeeffaman akka isinitti eebbifamuu dandeessaniif karaa viidiyoo karaa yuutuubii waldaa sagalee Waaqayyoo kana isin bira ga'e, dhaloonni baay'een akka itti eebbifamtan, akka itti hidhaan keessan hiikatu abdiif amantii guutuu qabna. Har'as immoo obboleessi keessan ani gosaan dubbii sagalee Waaqayyoo isa jiraataa, dubbii sagalee Waaqayyoo isa waan hunduma gararraa ta'e qabadhee gidduu keessanitti argameera. Waaqayyoof gooftaa keenyaaf galanni guddaan, ulfinni guddaan haa ta'u. Egaa Waaqayyoo baroota keessatti haala hunduma keessatti nu gargaaree Waaqayyoo guyyaa irraa nuuf kenneera. Dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 1rraa jalqabnee wal wajjin in ilaalla. Waaqayyoo karaa dubbii kanaa, Waaqayyoo karaa sagalee kanaa jireenya koof jireenya keessaniif deebii furmaata laata. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbicha sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Kutaan raajota gaaf tokko Elsaa'iidhaan, kunoo iddoon nuyi si duratti itti wal geenyu baay'ee waan nutti dhiphateef, adaraa tokkoon tokkoon keenya gara Yordaanos dhaqnee dhaabaa murree mana itti wal geenyu akka ijaarruuf tolee nuuf jedhii jedhan. Innis dhaqaa isaaniin jedhe. Isaan keessaa inni tokko, adaraa atis ammoo nu garboota kee wajjin hin dhaqxuuree jedhe. Inni ammoo deebisee, nan dhaqa jedhe. Isaan wajjin ni dhaqe. Yommus isaan Yordaanos dhaqanii mukichatti muruu jalqaban. Isaan keessaa tokko muka muruutti osuma jiru qarri qottoo itti buqqa'ee bishaan keessa duranii bu'e. Yommus iyyee, wayyoo kaa yaa gooftaa koo, kana immoo qottoo ergisaatii jedhe. Namni Waaqayyoo immoo qixa kamiin keessa bu'e? Haleluuyaa. Ameen. Mata duree waan si harkaa badeef Waaqayyoo furmaata. Ameen. Egaa kutaa kana keessatti kan ilaallu sagalicha Waaqayyo isa jiraataa kana kutaa raajotaa keessaa jedha. Bara Elsaa'i namni Waaqayyo Waaqayyoon tajaajilaa turetti fuula nama Waaqayyootti namoonni ol erganii hojii Waaqayyoo wajjin hojjetan danuun akka turan kutaa kana keessatti nu hubanna. Lafti isaan itti Waaqayyoon barbaadachaa yookaan fuula nama Waaqayyootti ol ga'aa turan sun baay'ee dhiphachuu irraa kan ka'e gaaf tokko yaada dhiyeessan. Yaa nama Waaqayyoodhaan, iddoon kun dhiphateera, iddoon kun baay'ina keenyaan madaaluu waan hin dandeenyeef ijaaruu akka dandeenyu, bal'isuu akka dandeenyu fi nuuf eeyyami jennaan, eeshii dhaqaa kaa'e. Inni tokko immoo, lakki, atillee nu faana deemi. Nu faana ta'uun kee barbaachisaa. Atillee nu biratti argami gaafa jedhaniin, eeshii jedhee faana deemuu jalqabe. Gaaficha kana hojiitti osuma jiran jedha. Hojjechaa osuma jiranii inni tokko osuma muka muruutti jiru qottoon jedha sibiilli inni qarichaa sun mukarraa bahee bishaanitti lixee, wayyoo kaa jedhe. Haleluuyaa. Wayyoo kaa, ergifadheen dhufe, waan ergisaati, salphadhe kaa jenna. Laa obboleewwata koo, lafa Waaqayyo jirutti salphinni hin jiru. Lafa argamni Waaqayyo jirutti, lafa Waaqayyo si faana jirutti yeelloon hin jiru. Haleluuyaa. Sababbii kanarraa kan ka'e wayyoo kaa jennaan, maal taate jennaan, ergifadheen dhufe. Ergifadheen dhufe, ergisaa namaati, harka kooti immoo bu'eera. Ilaa harka koo waan bu'eefi maal naa wayyarre jennaani, namni Waaqayyoo isaan faana ture. Argamni Waaqayyoo gaafa si faana ta'u Gaarummaan Waaqayyoo gaafa gara kee ta'u waan dhokatee waan liqinfame baasuu jalqaba. Yesuus bara baraan gooftaa. Egaa jedhe qixa kamiin itti bu'e? Iddoo kamiin itti bu'e? Wayyoo kan jedhin Waaqayyo jira waan ta'eef. Wayyoo kan jedhin gaarummaa Waaqayyoo jira waan ta'eef. Wayyoo kan jedhin argamsi Waaqayyoo lafa kana jira waan ta'eef jedhe Elsaa'i. Wayyoo hin jedhin yerichatti qaanoftu miti. Wayyoo kan jedhin yerichatti salphattu miti. Wayyoo kan jedhin yerichatti mataa buuftu miti. Wayyoo kan jedhin yerichatti saalfattee qaanoftu miti. Waaqayyo boquu kee ol qabu jalqaba. Haleluuyaa. Wayyoo kaa jedhe maaliif jennaan ergifatee kan bahe. Namarraa fuudhee kan bahetu galaanichatti harkaa liqinfame. Haleluuyaa. Waan kan isaayyuu miti. Waanuma sana namarraa fuudhee bahe santuyyuu harka isaatii bu'e. Wayyoo kaa'e. Haala garagaraa keessatti jechee wayyoo kaa jechaa kan jirtu. Wayyoo naa dhumateera. Wayyoo kan koo xumurameera jechaa kan jirtu. Wayyoo kan koo raawwatameera jechaa kan jirtu. Kan keen xumura. Lafa Waaqayyo jirutti wayyoon hin jiru. Lafa Waaqayyo jirutti yelloon hin jiru. Lafa argamni Waaqayyo jirutti. Haleluuyaa. Sababbii namni Waaqayyo lafa sana jiruuf. Sababbii argamsi Waaqayyo lafa sana jiruuf. Wayyoo kaa jechaan galle namichi. Wayyoo kaa salphadhe jechaan galle. Wayyoo kaa maalan taa jechaan galle. Qixa kamiin gadi bu'e. Yericha wayyoo jettu miti. Aloota sabraadiyaa. Haleluuyaa. Yesuus bara baraan gooftaa. Galanni Waaqayyo isa jiraataaf haa ta'u. Haleluuyaa. Waan wayyoo jette irratti Waaqayyoon dhufa. Waan wayyoo si jechiisise irratti Waaqayyoon mul'ata. Wayyoo kaa waan jette qabdaa jireenya kee irratti. Wayyoo kaa waan jette qabdaa gola kee irratti. Wayyoo kaa waan jette qabdaa namummaa kee irratti. Wayyoo kaa waan jette qabdaa maalummaa kee irratti. Isa irratti Waaqayyoon dhufa. Sarratti Waaqayyoon mul'ata. Wayyoo kaa jechaa akka itti hin fuufneef. Wayyoo kaa jechaa akka itti hin deemneef. Wayyoo kaa jechaa akka itti hin deddeebineef Waaqayyo irratti mul'ata. Mee Waaqayyo irratti mul'ata jedhaa. Haleluuyaa. Wayyoo jechaa nafne. Wayyoo jechaan galee namichi. Qixa kamiin itti bu'eedhe. Wayyoo jechaa nafin hin baane. Liqinfamee nafu jedhe Waaqayyo sira waan ta'eef. Liqinfamee namu argamni Waaqayyo sira waan ta'eef. Eebba keetu liqinfame, nagaa keetu liqinfame, fayyaa keetu liqinfame, gammachuu keetu liqinfame, maalii keetu liqinfame, wayyoo kaa'ette. Maalii keetu liqinfame, wayyoo dhumatee kaa'ette. Hinnumatu Waaqayyo jira waan ta'eef. Hinnumatu Waaqayyo jira waan ta'eef. Haleluuyaa. Mee wayyoo kaa jechaa nafu Waaqayyo na faana jira jedha. Isa wayyoo na jechisiiseedha. Waaqayyo irratti dhufa jedha. Haleluuyaa. Waan wayyoo si jechisiise irratti Waaqayyoon dhufa. Waan wayyoo si jechisiise irratti Waaqayyoon mul'ata. Waan wayyoo jette qabdaa jireenya kee keessatti obboleewwota koo. Waaqayyoon dhufa sarratti. Waaqayyoon mul'ata sarratti. Waaqayyoon argama sarratti. Waaqayyo irree isaa mul'isa. Waaqayyo argama isaa mul'isa. Waaqayyo gaarummaa isaa mul'isa. Wayyoo waan jette qabdaa. Wayyoo kaa jennaan maal taate jennaan ergisaadha jedhe namarraan fuudhee garuu galaanichatti baddee jedhe. Hin liqinfamee akkamittan baasuu danda'a maal jedheen namicha sana ija keessa laaluu danda'a jennaan qixa kamiin bu'ee jedhe. Wayyoo jechaan maan ooltu jedhe. Waaqayyo jira waan ta'eef. Haleluuyaa. Yesuus bara baraan gooftaadha. Qixa kanaan bu'ennaan mukichatti gadi darbe namni Waaqayyo. Inni liqinfame sun inni namichi wayyoo jedheef sun harkifamee gubbaa irratti ba'e. Maqaa gooftaa Yesuusin waanuma jireenya kee irratti wayyoo jette. Waanuma bara kee irratti wayyoo jette. Waanuma gola kee irratti wayyoo kaa jette sana. Waan wayyoo si jechisiise sana. Waaqayyo gooftaan harkisee baasuu jalqaba. Ameen ameen. Harkisee baasuu jalqaba Waaqayyo. Waan dhokate sana mul'isuu jalqaba Waaqayyo. Wayyoo kaa waan jetteef sana. Wayyoo kaa dhumateeraa kan jette. Wayyoo kaa raawwateeraa kan jette. Inni suni miraafii haarawa. Inni suni mul'ata haarawa. Inni suni milikkita haarawa. Inni suni dinqii haarawaan ba'uu jalqaba. Haleluuyaa. Hin baaseef fudhadhu qinooti jedhe. Wayyoo hin jedhin jedhe. Jira Waaqayyo waan ta'eef. Jira hojii Waaqayyo hojjechuu baate, mana Waaqayyo hojjechuu baate, Waaqayyoof hojjechuu baate, wayyoo hin jettu jedhe. Waaqayyoof dadhabuu baate, wayyoo hin jettu jedhe. Haleluuyaa. Gooftaa duuka deemtee, gooftaa gooftaa jettee wayyoo jechaatti hin fuftu. Wayyoo kaa koo dhumate jechaatti hin fuftu. Wayyoo kaa koo raawwate jechaatti hin fuftu. Waaqayyo dhufee waan haarawa godha. Waan wayyoo jettee jalqabde sana uffee Waaqayyo si haa galatu jettee xumurta. Wayyoo jechaan xumurta. Wayyoo jechaa fiixan hin baatu. Wayyoo jechaa gara dhumaan deemtu. Haleluuyaa. Wayyoo jechaa amma dhumaatti hin deemtu. Ameen ameen. Iyyasuus bara baraan gooftaa. Baasee kenneef. Hin kenneef. Fudhu kinooti jedhe. Maaliif wayyoo jetta? Waaqayyo waan jiruuf. Haleluuyaa. Argamni Waaqayyo waan jiruuf. Irree Waaqayyo waan jiruuf. Gaarummaa Waaqayyo waan jiruuf. Wayyoo jechaa naftu gola kee irratti. Mee wayyoo jechaatti hin fufeedha. Haleluuyaa. Wayyoo jechaatti hin fuftu. Ameen. Iyyasuus inni gooftaadha. Ergifadheen dhufe jedheen waan namaati akkamtan ija keessa laala jennaan hin qaanoftu jedhe Waaqayyo. Liqimfamee na fuudhe wayyoo si jechisiisaatti hin fufe. Maqaa gooftaa Yesuusin waan jedha ganama kana. Karaa beektu karaa hin beekne harka keetii kan liqimfame. Gola keetii kan liqimfame. Jireenya keerraa kan liqimfame. Abjuu keerraa kan liqimfame. Tajaajila keerraa kan liqimfame. Maqaa gooftaa Yesuusin wayyoo kaa wanti itti jette maqaa Kiristoosin barii ganamaa kana barruu keetti laattame. Guyyaa har'aa kana barruu keetti laattameera. Wanti wayyoo si jechisiisu wayyoo jechaa akka itti hin fufneef Waaqayyo waan liqimfame eebba kee yoo ta'e, nagaa kee yoo ta'e, mul'ata kee yoo ta'e maqaa Yesuusin harka keetti laateera. Haleluuyaa. Harka keetti laateera Waaqayyo. Yesuus bara baraan gooftaa. Ameen ameen haleluuyaa. Harka keetti laata. Liqimfamee nafu kan kee. Mee kan koo liqimfamee nafu jedha. Wayyoo jechaa sitti fufeedha. Waaqayyo gidduu galeera jedha. Haleluuyaa. Jira Waaqayyo si faana. Wayyoo jechaatti hin fuftu. Wayyoo koo xumurameera. Wayyoo koo raawwateera. Wayyoo jechaatti hin fuftu. Laasaa piraadiyaa. Waaqayyo gidduu galeera. Waan wayyoo si jechisiisa. Harka koo jira. Barruu koo irra jira. Jechaa osuma laaltu waan harka keetii liqimfamu. Haalli seexanni kan liqimse. Biyyi lafaa kan liqimse waan wayyoo jette harka keerraa dhabnaan, wayyoo jette barruu keerraa dhabnaan, wayyoo jette gola keerraa dhabnaan, wayyoo kan jette akkaawuntii keerraa dhabnaan Waaqayyo hin deebisa. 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 Haleluuyaa. Mee Waaqayyo hin deebisa jedha. Hin deebisa Waaqayyo obboleessa koo. Hin deebisa Waaqayyo obboleettii koo. Haleluuyaa. Amaneen kadha. Lafa jirtanitti harka keessan kaasaa. Waaqayyo gooftaa kinoo sin kadha. Waanuma dhaloota kan harka isaanii fudhatame, harka isaanii biyyi lafaa liqimsee, harka isaaniitiin seexanni liqimsee wayyoo jechaa jiran. Wayyoo kaa jechaa jiran. Maalan godha kaa jechaa kan jiran. Maalan taa kaa jechaa kan jiran. Daqiiqaa kanaa jalqabee maqaa goofticha Yesuus Kiristoosiin wanti liqimfame haa ba'u. Wanti liqimfame fuullatti haa ba'u. Wanti liqimfame fuullatti haa ba'u. Roosaata kalaboora diyaa. Fuullatti haa ba'u maqaa Yesuusin nagaa yoo ta'e, eebba yoo ta'e, abjuu yoo ta'e, kennaa yoo ta'e. Hee loortaa saakraadiyaa haa ba'u maqaa Yesuusin. Haa ba'u maqaa Yesuusin. Harka ishee haa galu. Harka isaa haa galu. Hee maatoo saakraadiyaa. Ajajeera maqaa Yesuusin. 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 Barruu kee galeera. Harka kee galeera. Boorsaa kee akkaawuntii kee galeera. Oolaa diinamaa sabraadiyaa. Galeera. Galeera. Wanti liqimfame liqimfamee nafu. Wanti liqimfame liqimfamee nafu. Deebiseera Waaqayyo. Galcheera Waaqayyo. Dee'ee maatoosaa kiyaaboo irraa dhiya. Harka kee galeera. Barruu kee galeera. Maqaa Yesuusin. Galeera harka kee. Ameen. Liqimfamee nafu. Mee liqimfamee nafu jedhaa. Haleluuyaa. Wayyoo kaa wanti itti wayyoo kaan hin fixxu. Wayyoo kaa wanta itti eegaltu wayyoo kaa jettee hin fixxu. Harka kee galee argita. Boorsaa kee galee argita. Harka keetti laattamee barruu keetti laattamee argita maqaa Yesuusin. Argita maqaa Yesuusin. Haleluuyaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Sagalee kanatti eebbifamaa. Yuutuubii Waldaa Sagalee Waaqayyo isa jiraataa share, like, subscribe godhaa.